Isaanii bira maatii kee bira na fiddi na barsiisi jennaan ati dhaquun hin ta'u jedhee isaan qofatu nu bira dhufaan maatii bakka isaan jiran biyya malee mana isaanii namni hin beeku. Isaantu dhufaa wayi ta'anii dhaqa jedhuun hin ta'u naan jedha. Ati maatii isaaniitu bikka jiraatan kana kanas hin beektu? Hin ta'u ati hin dhattu isaan isaan qofatu dhufa ani yoo dhaqu hin ta'u ati dhaquun isaantu dhufa malee ati achi deemuun hin ta'u naan jedhe ishii jedhan. Wayita didee deeme natuma kanaafuu ishii jedhan. Maaliif maatii isaa laaluu rakkoo qabaa? Isaan qofatu na bira dhufa malee ani dhaquun hin ta'u. Okay, maatiin isaanii dhufanii isaatu hin barbaanne jechuu. Eh, Silkii qabdu ree silkii haadha isaanii haadha isaa. Haadha isaaniillee hin qabu. Achi qafoo duraa wajjin na jalaa badeera. Okay, warri inni nama gaariidha nama akkasiitii miti maqaa balleessaa jirtanii jirtaa warri jettanii barreessaa jirtan maybe saahiboota isaa tahaa jirtanii jirtanii nuti amma murteessaa hin jirru inni baalageedha jechaa hin jiru ani maakii akka maakitti inni akkas godhee isiin akkas godhe jechaa hin jiru gaafachaa jira maal akka taate dhaggeeffachaa jiraani gaa miidiyaa irratti nama rakkoo qabus hin dhaggeeffannaa ka gargaaramuu qabus Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii naguma nagaa keessanii baga nagaa taatanii. Wallaahi baay'ee nama dhiba. Ani kan na aarse waa hundaa keessaa maaliif jennaan wanni miidiyaarra dhufe tokko laaftutti miidiyaarra hin ba'u namni obsee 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 akiraa iccitii ofii miidiyaatti baasa malee takkitti maan obsa dhabee miidiyaatti of hin baasu namni. Tarii mucattiin kun obsitee obsitee dadhabnaan miidiyaatti baafte ta'a Allahu alam. Garuu kan na dhibe keessa jecha hundaa keessaa fi gocha hundaa keessaa tokkoffaa intala kana ulfa garatti qabdu warra siitti fidee warra sii biratti dhiisee jedhan tokko dubartiin kun osoo waan feeteyyuu balleessitee hatta ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam yaani fatwaa himuufi miti dubartii sagaagalummarraa ulfooftee iddaa yaa ergamaa rabbi jettee toybadheetiniini akka na ajjeeftaniin fedha jennaanini dahii ilmoo sun haga nyaata ga'u jedhanii of duuba deebisanii jechaadha. Nama ilmoo garaa qabu tokko hiikee maa yeroo hundaa fatwaa yoo himani kaa erga akkas ta'e fatwaan sheekota sirrii miti jechaadha. Nama ilmoo garatti qabate tokko akkamitti hiikamti? Akka asliin jedhu sanitti fakkeenya fi isinuma jedhee hin danda'amu jedhe dhugaa jedhe isaanuma jedhaa jechuu kaamara. Tokko osoo isiin ilmoo garatti qabdu hiikee jedhe. Eshi inni lammataa hoo ilmoo isaa dhalatte kana guyyaa tokko dhaqee laallee jedhan lama inni sadaffaa daa'ima xiqqoo fuudhee jedhan intala kana daa'ima xiqqoo walabooma isii wajjin kabajaa isii wajjin fuudhee jedhan inni sadaffaa immoo warra isiituu mana warra isaatuu hin beeytu jedha mucattiin kun yaani namni kun miidiyaa irratti yoo laalanii nama beekamtii hedduu qabuudha. Nama fakkeenya fi beekamtii hedduu qabuudha jechaadha. Nama fakkeenya fi miidiyaa irratti Astaghfirullahi lazim. Yaa keedaa iccitii mana mana keessa jirtu iccitii hoo deemti. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Baay'ee na ajaa'ibsiise wallaahi. Yani baay'ee tokko na ajaa'ibsiise maaliif jennaanini alaboona mana goomaa jedhani dhiira akkasii hedduu jira. Alaboona mana goomaa ala keessa dhageettiin isaa guddaadha. Wallahi na ajaa'ibsiise yani taa'e gad jaafa subhaanallah keef yani namni ala keessa dhageettii hagana ga'u qabaatee asittuu immoo dallaala nama umraa fi hajjii nama oofuudha hajjiin beekanii nama umraa nama oofuudha kabdaan immoo irraa ta'ee mucayyoon ji'a ji'aan naan erguu jetti. Tokko immoo abazariidha moo eenyuun jedhan suni ergaafii jiraa jedhe. Ergaafii jira niin beekaa. Ani kan na dhibe jechaadha. Jaarsaaf jaartiin tokko yoo wal lolaniiyyuu jechaadha. Tarii jarri kun carraa walitti deebi'uuti jira. Tarii jarri kun carraa walitti deebi'uu dhabuuti jira. Addumaan hafanii dhaabbatuuti jira. Namni sadaffaan jidduu seenu suni Garanas yoo gore garanas yoo gore lachuu biraa birxan ba'u. Maaliif jennaanini gaafa addaan bayanillee addaan fagaatanillee gaafa sanii ati akkana gootee jaartii kiyyaan addaan na baafte ni nafu jechaadha. Immoo hiriyallee yoo qabaatan hiriyaan tuni taaqa murteessitu ta'uu qabdi. Wallaahi al'aziim gaarii miti gaafa tokkoof namaan taane ani fakkeenyaaf osoo jaarsaaf jaartii wal lolanii abadan jidduun seenu. Yoo danda'ee araarse araarse. Yoo hin danda'in dhiisuudha. Waan jaarsaaf jaartii rakkoo amma inni maal jedhe rakkoon isii hin salaattu. Viidiyoo takka na bira ga'e an tiktookii san hin qabu viidiyoo na bira ga'u irraa dhageeffadha. Hin salaattu. Dubartii hin salaanne tokko hunoo mucayyoon tun daa'ima taateef fuudhe jedhanii yoo tarii warra ofii biratti salaatan baratini erga fuudhe maan barsiisin maan barsiisin salaata. Maaliif jennaan jecha hin salaattu jedhe kana haati kiyya gaafa abbaan kiyya fuudhu gaafa abbaan keenya fuudhu jedhan anaa umurii 8 fuudhanitti na kennanii hanga umuriin kiyya waggaa 12 ga'uuti abbama kee manuma abbaa keetitti guddadhee ani salaataa yoo san hin beeku hanga umuriin kiyya waggaa 12 ga'u akkasuma ture jedhan gaafa waggaa 12 ga'u warra keetitti na deebisanii warra kiyyatti na deebisanii abbaan kee ganaa sargiidhaan na fuudhee jedhan aayyoon tiyyaa jecha. Ajjeesanii waggaa 13 sanirraa 15 12 sanirraa haga waggaa 15tti ani da'uu hin dandeenye jedhan. Daa'imallee duudillee yeroo natti hin dhufne. Ergasii booda rabbiin namaaniyyuu waggaa sadeen an bira taa'e kana erga na fuudheyyuu ani fuula dhiqadhee booroo jedhan isaan ka fuula dhiqadhee booroo kiyya seenee diinqamoo booroo jedhan achi seenee yoo as bahu akkuma na salaateeti ani garuu salaannee jedhan. Erga guddadhee jedheen booda ijoolleen salaatti jettee naa kijibdi ijoollummarraa kan ka'e ani immoo yoo guddadhee umriin kiyya waggaa 15 ga'ee duudis natti dhufee ammas ilmoo garatti qabadhee jedhu abbaan keetilleen jedhanii akkana amma booda salaanni sirratti wajjabe wanti hundi sirra wajjabe jedhanii na barsiisanii na gorsanii anachumaan salaata qabadhee salaatee jedhan. Aayyoon tiyyaa jecha. Innaa dhiirri tokko yoo dubartii hin salaanne fuudhe yaabboo salaati jedhee gorsutu caalamoo ilmoo ulfa garatti ji'a 2 qabduun deema. Dammoo eebii isii hin himnee jedha. Eebiin isii kana caalaa hin himnee jedha. Yaaki bar rabbuu wal sattaraa jedhe osoo eebii kana caalayyuu qabaatte hintalli kuni gaafa inni fuudhee fidu daa'ima jedhan bilginnaa hin qabdu jedhan durba qulqulluu fuudhe jedhan. Erguma isa bira galtee yoo baalagattee iyyuu isatu baalagee baalagatte bar dubartiin tokko dhiira gaarii dhiira qulqulluutti yoo heerumte akkuma rabbiin qulqulluu qulqulluuf jedhe sani akkamiin baalagatti yoo jaarsisii cawaa ta'e yoo jaarsisii ka asii achi hin deemne ta'e nama ajaa'ibsiisa miidiyaan an garuu na aarse haqiiqatan maali kana caalatu jira osoo hime himuun barbaanne malee bilgannaasi yani amalli hin sirraa'u barbaadhu faa ajjeeftu faa wallaahi an doo mucattii san ta'e moo miidiyaa irratti dhufee himatu dhaqee sagalee isaa kanaayyuu ragaa godheetiin deemee mootummaa irratti dubartiin bar Itoophiyaa keessatti wanti tarii garuu mallaqaan nama ukkaamsanii warra irratti kassasan saniyyuu haqa dabsuun ni jira garuu rabbi biraa haqa hin dabsu namni tokko nama biraa haqa dabsuu danda'a malee rabbi biraa haqa hin dabsu laal. Dubbiin muciyyoo kanaa fi dubbiin namitti hiriyaa namitti kiyya kanaa asitti ijoollee meeqa qabdi? Durba 4 fi dhiira 2 qabdi. Durbi 2 heerumte, durbi 2 ganaa xixiqqoo mana jirti, dhiirri 2 ganaa xixiqqaa. Jaarsi isii muxawwaadha. Sheeka jechaa Su'uudii keessatti. Sheekasi nama qabeenya abbaa qabeenyatillee sheekallee imaama maziidatillee. Laal. Namichi suni wallaahi akkasiin himtu yoo taate Allahu aalam ijaa hin argine waan ta'eef an akkasiin jedhu. Dubartiin kun wallaahi even nyaata nyaataa nyaatuma hoteela irraa bitamu kana kan qabeenya qabu hin bitus hin jaalatus hin nyaatus nyaata ala isima hojjeta. Maal godhee irratti jaartii biraa fuudhe. Erga jaartii biraa fuudhee tanaan narraa deemsi hin fedhuun jedheen. Wallaahi deemtee kassasse namittiin kuni deemtee kassasse bakki isiin hin dhaabbatin hin jiru firdi beetiin isiin hin dhaabin hin jiru. Mallaqamaan uf duuba deebisee dubbii isii cufa. Mallaqumaan cufa. Gara kaaniin immoo sheeka nama aalima jedhanii namni isatti murteessu hin jiru. Innuu sheeka jedhanii. Wallaahi namittiin kuni boottee boottee Nama itti himattu dhabdee yaa rabbii kiyya jetteen. Wallaahi wabillaahi an nama itti himadhu dhabee sitti himadhe jetteen. An nama itti himadhu dhabe an dubbii kiyya sitti himadhe jetteen. Kalaas waan biraa waan gootu dhabdee namni. Innaa Jaafarii booyee addaan kutee sagalee maal jette sin fakkaate wallaahi yaa rabbii kiyya jette eessa deemte harama deemte kaabaa makkaa jecha yaa rabbii kiyya jette yaa rabbii an namatti himadhu hin qabu an nama waa jedhuun hin qabu yaa rabbii an sitti himadhe jette an sitti himadhe an humna hin qabu humnaan ati haqa kiyya irraa naa fuudhi jette wallaahi gaafa isiin makkaa deemtee rabbitti himatte sanii namicha saniin makiinaan garagalte makiinaan garagalte huno luka dhabee harkiin socho'u luutiin socho'u harkaa luutii caccabee duudii isa citee mana yaalatitti galee jecha kanaafuu namni nama zullumu jaarsaf jaartii jidduu ka beeku rabbii kaaliqaa qofa jaarsaf jaartii jidduu rakkoo jiru ka beeku rabbi qofa miseensi dabalammaan sadaffaan itti seenee ani sirritti isa beekaa maashiniin uffataayyuu miicci akkana gooti an sirritti akkanaadha hin barbaachisu kun hin barbaachisu ka beeku keessa isaanii isaanii fi rabbiin qofa jecha asfalligamu hin beektu maal beekta isaan wajji mana isaanii jiraataa jirta hin beektu jecha kanaafuu nama tokko osoo waan isaan beekin dirqamuma inni hiriyaa ta'eef isa bira dhaabbatuu fi anatu keessa isaanii beekaa anatu beekaa akkana wallaahi asfalligamu abadan jaarsaaf jaartii jidduu waan jiru rabbiin qofatu beeka jaarsaaf jaartii jidduu waan jiru rabbiin qofatu beeka haga akkas jedhu rabbiin haqa isaanii haa murteessu jedhee dhiisuu wayya malee ani nin beekaa ani akkanaadha akkanaadha wallaahi hin barbaachisu wallaahi hin barbaachisu jaarsaaf jaartii tokko jidduu kan beeku rabbiin qofaa waan isaan jidduu jiru rabbiin qofatu beekaa dammoo bar allahu alamiin alatti akka waan mana isaa wajji jiraatu baay'ee nama dhiba uffata maashinii miicaa andalaaqqaqee jiraachisaa ture innaa dubartiin tokko erga andalaaqqaqee jiraachisee maa mana isaatitti galcharee እንዴ ብትፈልግ እኮ ትታነቅ ነው ያለ barbaaddu faahuutu jedhe bar nauzu billah baay'ee nama dhiba wallaahi maadri almuhamma baay'ee nama dhiba inshaallah rabbiin khayrii haa godhu garuu osoo jaarsaaf jaartii jidduu seenuu hamma danda'aniin jecha osoo jaarsaaf jaartii jidduu seenuu baatanii osoo irraa fagaatanii yaanii hamma danda'anii hamma tokko hanga danda'anii jaarsaaf jaartii jidduu osoo seenuu baatanii gaarii miti waan ta'eef namni bultii namaa diiguu rabbiin.